mata dureen qabadhee dhufe laga diimaa jetti sigale ummanni keenya irra guddaan laga diimaa jeef sossobu jira jechuudha yoo layni diimaan dhufe miskiinummaa keessaa baan maali yaadadni beeytani nama yooniin Ameerikaa dhaqe niin tujjaaruma yooniin Saudi Arabia dhaqe niin tujjaaruma juu tokko yaadadhe sigale yoo Ameerikaa dhuftees tujjaarumuun hin dandamtu yoo dalagatte malee yoo Saudi Arabia dhaytees tujjaarumuun hin dandamtu yoo dalagatte malee gajjettee dalagatte malee sigale layni diimaa yoo dhufees yoo sirnin jiraanne bu'aan takkalleen hin jirtu jechuudha waan takkaan isin yaadachiisa Itoophiyaan gaafa Mililikis laga diimaa qabaachuu turte biyya hiyyeettii turte gaafa Haile Sillaaseetis buufata galaanaa qabaachuu turte beela walloo hundanii yaadattan talafarraa fixxee Haile Sillaaseen akka aangurraa buutuuf gahee taphatte gaafa Dargiitis laga diimaa qabaachuu turte Itoophiyaan hiyyeettuma turte jechuudha Itoophiyaan maal dhabde sirna dhabde hooggansa gaarii dhabde sigale nama dadhabaa hooggansan dandeenya harka buuti ummanni Itoophiyaa kun guutum biitii sun abaarsa qabdina fakkaatti sigale nama dandeeytiin qabne harka buuti jechuudha nama sirna geggeessuu hin dandeenye fadhiidoo jawween baanu harka buuti jechuudha saniifuu laga diimaa jette irra laga diimaa biitii takka arkachuun biitii takka buufata galaanaa qabaachuun waan deeggaramuu qabu waan hin anillee wareegama kafalee mootummaa sanii wajji dhaabbadhee deeggaru silaa osoo mootummaan sun mootummaa ta'e osoo kijibaa ta'uu baate osoo fakkeessituu ta'uu baatte osoo mootummaa ajandaa uumuudhaaf dhufe ta'uu baatte namni hundi wajji dhaabbata jechuudha ankara duraa isinumaa fi nime gaafa Somaliland jettanii beerri gurguddaan PP kun hundi gayyaa'ee harma urgufee kun PP garaa gurguddaa kan hunda PP urguftee huuy jettee galaana diimaa harkatte tana rabbuma tokkichaatu isiniin gahe rabbuma isin gammachiise mee maaliin jaaree qaalichi sheeyxaantichi jechuu ture gaafa dubbii Somaliland gabbaheetiin sigale gabbaheetiin lakkii wanni kun kijibaa namichi kanuma buufaa godhaa rakkina biyya keessa kana ajandaa firra alabbaasuu deema cinqii gartee fuula isaa madaatii baaftee tana firra alabbaasuu deema ajandaa kana uumuu deema malee wanni garbi diimaan inni fidu layni diimaan inni fidu jirtuun isiniin jedhe ammallee an akkasumaan isiniin jedhe yoo dhiira ta'e namni amal lama lolaafiin deeman jiru amal lama beera keessa dhaabbatee dhaadataan oolu dhiirti deemtee dhooytee laga diimaa fitti amaartichitti himee bar distii kudhan ibiddarra keessa takka bilcheessitee nu nyaachifne jee sigale waumaan afaan oromootiin iyyaa ture afaan amaaraatiin sirritti himee fi jechuudha hin dandayu kun waa takka fiduu hin dandayu lolayyoo seenes hin injifatu lolli inni injifate loluma Tigraay sanuun injifanne maayyirra xumurrisaa araara tahee jechuudha sigale ummanni keenya wanni gadi qabee beekuu qabu laga diimaa moo lubbuu namaa duursa dhiiga diimaa Oromiyaa keessa lola'u Itoophiyaa keessa lola'u jalziizo welcome Itoophiyaa keessa lola'u naannoo Amaaraa lola'u naannoo Tigraay lola'u sigale kana dhaabsisuu duursa moo laga diimaa jedhanii gartee ummataaf mazmuurii hunda iyyisiisanii galaanoo jetti mazmuuriin farshoo quuftee sigale itti qaanfachuu teessan Qamar Yuusufii fi gurbaan iyyusunis maarree geetawun sunis itti qaanfachuu teessan walleetan sigale akkanuma qabaanaa ta'an jecha xiyya itti qaanfachuu teessan sigale Abiyyi dhumarratti ittuma qaanfatta isa deeggaru irrattis if qaanfatta hujii isaa wajji dalayda irrattis if qaanfatta jechuudha saniifuu osoo isinii himu jirruuti jala yaa'u jirtanii jechuudha ittuma salphachuu teessan galaanoo jettanii kan farshoo quuftanii abbootiin qabeenyaa maallaqa isinii kennitee akkasitti alba'uu turtan san ittuma qaanfachuu teessan sigale mee galaana moo lubbuu namaa dursa if gaafadha namni akka baala mukatti harca'u jira koriidari janii koriidari janii harargee guutuu diigu jiran asiin koriidariin dhaabbatee addunyaan jecha asiin ummata miskiinan buqqifnu jecha achiin ummata buqqisu jira jechuudha ashkarri Arab Emireet kun ashkartichi
biyyamma Itoophiyaa tokkummaadhaan Arab Emireet harkaa Itoophiyaa bilisoomsuuf qabsaa'uu qabna nuti ilmaan Itoophiyaa. Kana arra beeksisni nan baasu. Arab Emireet jalaa Itoophiyaan bilisoomuu qabdi jechuudha. Namichi dallaala Arab Emireetii ergata kalaga diimaa dha'uu qabda jeera isa rakkisu jirus Arab Emireetii nuti ajandaan keenya ammatti laga diimaa miti nageenya. Ummanni Itoophiyaa wanni itti haajamu nageenyatti haajamu. Namni dhumu jira. Gaangistara hattuu namarra ijaareen nama fixu jira. Namni buqqa'u jira. Koriidarii jeen nama sigalee haadireen tun kortee miskiina oofu jirti. Gibira kana matarraan itti gabbuusanii gibira Itoophiyaa guutuu Oromiyaa qofa kafalu jira. Keessattuu naannoo sadii. Keessattuu uummata Jimmaatii fi Harargee fi Arsii Baale kana kafalu jira jechuudha. Ummanni kun gatii kafalu jira jechuudha. Kana dhaabsisuu dursa malee. Ummata nageenya buusuu dursa malee. Ummata ifii dhageeffachuu dursa malee. Galaana diimaa jedhanii ajandaan isaan uuman gartee waan irra khasaaraati jechuudha. Waan irra khasaaraati obboleeyyan kiyya. Galaana diimaa wanni jedhamtu yeroo ammatti ajandaa keenyaa miti. Ajandaa Oromootii miti. Mootummaan kun mootummaa Oromootii maarree Oromootii waan jedhu dhawaa jala. Mootummaa PP'ti. Itti waamamni isaa ashkara Arab Emireeti. Fedhii Arab Emireet guutu jira malee. Fedhii Arab Emireetii fi lallabu jira malee halkanii guyyaa. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. That's it. Kadarra walii galuu qabna jechuudha. Inni immoo wanni deemuuf maqaa Oromootiin ichi dhaqee Oromoon moohamee maarroo wanni jedhamu jirtu. Nuti Abiyyi Oromoos bakka bu'u Itoophiyaa bakka bu'u kan inni bakka bu'u Arab Emireeti. That's it. Ashkarticha warra Arab Emireet kana Itoophiyaa irraa baraaru Itoophiyaa keessaa luqqisu akka gartee qooshaa keessaa rifeensa luqqisanitti if keessaa luqqifnee korma xifaa kana sigale. Korma xifaa kana if keessaa baafnee seexaana dhiiga namaa dhugu malee hin jiraanne kana if keessaa baafnee jiraachuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya wanni beekuu qabdan Eeltiraan kootu nagayaa wajji fayyadamii. Garuu waraana waan jettu waraanaan ichirra jaaradha wanni jettu hin jirtu. Takkaa biyyoota addunyaa biyya namaa biyya daldalumaaf itti fayyadaman malee waraanaaf nama bishaan barbaadu takkaan garre. Yoo bishaan sun keetee malee. Eeltiraa seeraan UN keessa galmooytee amata meeqa. Inni makka wallaalummaa satti wanni inni haasa'u Mallas Zeenaaw fa'aatu katabee kenne boo Eeltiraan akka dhiiran lolteeti bar alaabaasii dhaabbattee bar. Arralaal ilmaan Eeltiraa kadheen gadda Isaayyaas jibbu Isaayyaas dura dhaabbatu. Biyya alaa kanatti Isaayyaas akka walga'iin godhanne godhuu ture. Arra Isaayyaasii wajji dhaabbachuu jiranii jechuudha. Birmadummaa biyya isaanii irratti qoosaan taphni jiru jechuudha. Maaliif ilmaan Tigraayitu dhiiga dhangalaasee fidee jechuudha Eeltiraa. Sigale. Amma namnummaan Birgeedee Ahmaduu Maarree Ahmaduu jee ijoollee shiishaa quuftee shaggooyyee taphattu tan Finfinnee keessa sheeyxaanticha oofusun deeggarsa dhabdeeti ifiifuu birmadummaa biyya keenyaa wajjiin dhaabbanne jettee isaanii wajji dhaabbachuu jirti jechuudha. Maalummaa biyyaa beeti jechuudha. Namni isaan keessaa gatii ittiin kafalin hin jiru jechuudha. Biyya UN hin beeyte biyya UN keessatti amata 40 ol practice godhaa jirtu biyya alaabaa mataa sii qabdu. Biyya gartee birmadummaa mataa sii qabdu. Heetiin an ummata hedduun harkaa qabaa caccabsee fuudhaa jeetimma ilmaan miskiinaachi fixuu deemaa jechuudha. Nuti kan iyyaa jirruuf kana. Nuti kan iyyaa jirruuf kana. Jawaar Mohammad gaafa kaan yoo Tigraay dheeyxan mo'amtanii qaanoytanii salphattanii diinagdeen Itoophiyaa hundi isin harkaa caccabdee taa'aa jeen. Arraa Sheek Abbutaa yooniif Eeltiraa dheeyxe. Is over. Ni hundaku ni kijiba.
yoo dhiirate yaadaqu amma duraan isinime sodaata uleen sagali jan tanaasni fudhata qalloodha moodadda bajee lafa dar tanaasni fudhata amata lama loluma himu jira amata lama ni lola dhiirata maal lolle deeme sodaataan garaa udaanii sigal deeme maal lolle saniifu ummanni oromoo waan as deemuuf if qopheessa woboonis if qopheessa hoggantoonni wobootis yoo wanni takka happiin taate namuma finfinnee kontrool godheetu abbaa biyya saniiti hayyoonni keenyaas qawwee biyya keessa guutte tana qawwee san akka gartee ajaja takka jala gooturratti hojjedha Itoophiyaan amma yeroo badduu keessa jirti beekatu maaliif yoo jettanii yoo kana gaafattan taate amaarri funyaanitti hidhatee jira TPLF hanga funyaanitti hidhatee jira woboon hanga funyaanitti hidhatee jira sigale yoo wanni takka khikir taate oromoon laal ka afaan tokko dubbachuutti hin jirre oromoodhaa beekatu ansumaafiin dhaamala mootummaa tana keessa warri qaallichi darasoonni qaallichaa namicha jala deemu jalaa gubbaan amaara qaallichi sigale halkan tan gangalchaa bulu amaara guyyaa kan wajji oolu amaara kan wajji mari'atu amaara sigale jarri inni wajji mari'atu kun guutuun fannoo wajji wal quba qabanii keenya kana ka woboo balaaleffatu onnumarra ka isa wajji jiru kun woboo balaaleffata nuti wal quban qabna amma isin Geetaachoo Raddaatii fi jeneraaltichi wanti sun waan Gabratsiyoonii wajji wal dhaban si fakkaatti ichi ta'anii irra dalagu jiran hoggi Geetaachoo faa wajjin amma Geetaachoo fi Gabratsiyoon wal dhabee jamaraatan gariin ay barge ummanni ka keenyaa miti bar ummata hijaan irraanfanne ummata dhiiga jaallan isaanii ka ganna qabeen irraanfanne ummata qabeenya isaanii ka shayxaanni kun barbadeessin irraanfanne shaabiyaa irratti afeeree araba drooyini araba irratti afeeree qabeenya inni barbadeesse hayyoota isaanii kan inni kallacha dhayeessan ummata irraanfatu si fakkaatte yerootti eeggachuu jiran warra dubbiin galteef warra baraa fi muxuxxee gajja'anii jala bahanjee gartee sigale gajjee isa jala deemu yerootti eeggachuu jiru sigale kagartee irraahu quban qabne khawaan dabarse quban qabne keenya kana walaa howlaan kayo arra waboo keeysaa dhaqee isa galees halkanii guyyaa waborra dalagu keenya kana jarrimmoo laal siyaasaa Itoophiyaa tan dhuubanii dhuganii yaan ablee kara lamaati isaan jabaadhu jechaati miila isaa qabanii oofan sigale karaa fi barbaadan sigale karaa fi barbaadan saniifuu Oromoon waboo wajji dhaabbattanii joolleen Oromoo taraayyaa ittisaa keessa jirtan sigale maaltu dhufuu deema waan dhufuu deemuuf qopheessu qaallichi yoo lolees lolli inni lola Arab Emirates malee lola Itoophiyaati miti gaafa kaan bishaan abbaay kana gaafa bishaan abbaay tolchine way tiriika manatti isiniinayna way baga gammaddan tiriinii isinii dhufee jechuu turan meemma tiriinii tokko jira meeyaa ummata Itoophiyaa dubbuma tana gallaala gaafa abbaay eebbifame elektiriikiin mana seena hanqina ifaa jalaa baana qotee bulaan hundi gartee tumtuu tana ooyiruu isaa keessa godhatee ichuma marashaa tolfatee qottoo tolfatee ifaan gaa maal ziz amma gartee wanni guddanna jechuu tura meemma namni waa'ee abbaay san dubbatu jira layni diimaanis oggii dhufee ati dhumteef itti cabxee itti bayxee fidda Arab Emirates katti fayyadamu niyuun dhufu osoo cabsee seeneewu osoo cabsee seen wallahi bulchuun danda'u maaliif jiina gaafa nuti bar wanni dhufaa dabraan nu bulchuu bilisummaan beeynu bar Tigree maaliif bulchuu dadhabe ummata amata 20 ol amata 30 ol bilisummaa practice godhe mi'a bilisummaa arke sigale Eeltiraa alaabaa fi dhaabbattee ilma isiitiin jallatullee bulu jirtu tan dangaan isii kabajamu jiru kan ka ilmoo ifiitiin bulu jirtu tan adiisi sigale Oromoon wanni
Cuftin ma yaabbatuuf bilisummaa mi'aan beeytu jechuudha. Jarri bilisummaa mi'aa beeka. Bilisummaa isaanii ta dhufte tana dabarsanii kennanii. Bilisummaa abbootiin isaanii gatiitti kafalan tana dabarsanii kennanii. Bilisummaa hayyooleen isaaniitti dhuman kana dabarsanii kennanii. Never hin kennanii. Anaa fi si caalaa warra siyaasan galteef. Anaa fi si caalaa warra siyaasaa beeku. Sigale. Never hin kennanii jechuudha. Saniifuu dhumaatii guddoo ta'a jechuudha. Yoo cabsee seenillee bulchuu hin danda'u jechuudha. Yaadatta yoo ta'e wanta Tigraay Maqalee gaafa qabanne san hagam takka qofa akka bulchine. Sanuu osoon bulchuun ta'in asiin waraanni kun dhumaa ichiin dhumaa sigale. Waraana farqataa marziin ajjeesaa maaliin ajjeesaa ummanni halkan qottoo waraana ajjeesaa sigale. Waraanatti ol gurii baatii 8 qofa cinqiin keessa taa'ee jarri jaaramee firraa baasee. Maalayyaa amma Eeltiraatii jechuudha. Maalayyaa Eeltiraatii. Sigale. Ammaasiin lolli kun amma lola Suudaan ni gartan. Hawallolu jeneraalota Suudaan lamaani maqaadhaaf. Jala kanaan ka gartee hoggii qibaabni irraa qabbanaa'e kadheeysi meeshaa fiduuf jala kanaan guutee jira. Kaanis kopha gargaaran kanaa kopha gargaaran. Itoophiyaas kopha gargaaran Eeltiraas kopha gargaaranii sigale. Lola ammaan tanaa kophaan loltu. Hoggii ibidda qabsiiftu kophaa ta'e qabsiifta malee kophaa ta'e loltu. Saniifuu walitti araaramuullee ni ulfaatti. Yoo ammaan dafanii sheeyxaanticha kana aangorraa geggeessanii raayyaan ittisaa takkaa hayyoonni biyyattii keessaa fi alaa mormitoonni hundinuu gattaa'anii malam taana jedhanii sigale. Malam taana jedhanii wal mari'achuu baatan sigale. Welcome Buraaji. Malam taana jedhanii wal mari'achuu baatan wanni as deemaa gartee waan badduudha jechuudha. Lolli kun takka tush jennaan Masriin kophee ibidda dhiyeessiti, Arab Emireet kophee ibidda dhiyeessiti, Sinqii dhiyeessiti, ka gubatu ilmaan keeti. Abiyyuu maattaa sitti hin fakkaatin. Ilmoon isaa biyyaa labbarachuuf jirti. Kaadireef kaabineen ilmaan kee luqqisee fuudhee deemuun kun wayii taasitti hin fakkaatin. Ilmaan isaanii kuun Dubaay barachuu jiran. Ilmaan miskiinaati. Kan dheengadda gartee dachiin Tigraay akkasii nyaatte. Kan du'a sitti nimin, kan madaa'e sitti nimin. Sigale. Hajiruu dawwalanii sin dhageessisin. Arraasan caala ilmaan kee akka maashina akka wofcoo midhaan daakutti akkasitti dhiiga namaa daakuu teessii jechuudha. Yoo namicha sheeyxaanticha kana amma ergamaa Arab Emireet kana waraanni gaggeeffamuu deemu waraana Arab Emireet malee waraana Oromootii miti, waraana Amaaraatii miti, waraana Walaayitaatii miti, waraana Soomaleetii miti, waraana Itoophiyaatii miti gabaabdutti. Waraanni inni gaggeessuu deemu Arab Emireetiin rakkisu jira. Ani waan informationa qabuun sitti himu jira. Ifiifuutti dhiibu jira Araboonni. Maaliif Suudiin naannoo sayyoo dhuunfattee Arab Emireetiin zeeroo bahee jettee rakkachuu jirti. Namichi baalee gurguratee jira. Baalee Arab Emireetii gurguree jira. Oromoon takka illee hin dubbanne. Amma bahara nuu fuudhii janiin. Ummata miskiina kana fixi Araboonni fi dhumuun fedhu. Ijoolleen isaanii qaali. Tun biyya Ameerikaa deemtee baratti. Tun biyya Awurooppaa deemtee barattii fi ijoollee miskiinaa tana. Tajimaa quufnee farshoo quufnee akkanuma gayyaafnu tana. Sigale. Tana fuudhiitii nuu fixii jechuun jiran sigale. Saniifuu ilmaan keenya daangaa keenyaaf dhuman malee Arab Emireetiin dhuman. Ashkartichi Arab Emireet kun ilmaan keenya fixuu hin danda'u. No jechuu qabna jechuudha. Buufata galaanaa nuti karaa nagayaatiin barbaanna. Biyya buufata galaanaa qabdu meeqaatu miskiina'e. Soomaaliyaan buufata galaanaa qabdi mootummaa hin qabdu. Gosa wal bulchiti facaate. Bu'aan buufata galaanaa kami. Liibiyaan buufata galaanaatii fi ooyilaa fi dahabaa warqii qabdi.
arra gartee damiinaan bultii jechuun Liibiyaan facaate. Yaman buufata galaanaa qabdi. Sigale? Yaman buufata galaanaa qabdi. Arra facaateeti gartee Saudi Arabiyaan buufata galaanaa qabdu bartan addunyaan tun joolleen teenya uzoon itti yaatee dalagaa barbaade itti yaatu wanni taatu tun buufata galaanaa qabdu beek. Sigale? Ruwaandaan akkasi guddatte sun Ruwaandaan misoomaan if dandeeyse sun buufata galaanaa qabdu. Burkina Fasoon Ibrahim Traoré akkasitti kunoo liqii hunda zeeroo ofirraa gootee akkana guddachuu jirtu sun buufata galaanaa qabdu jechuudha. Buufata galaanaa caalaa kasi barbaachisu sirnaa si barbaachisa. Hoogganaa jabaa sirna kana tarkaanfachiisu. Hoogganaa hoteela ijaaru, hoogganaa koriidarii ijaaru, hoogganaa waan mazagaajaan gootu godhuu miti. Hoogganaa waan hoogganaan biyyaa godhu sirna biyyaa ijaaru. Barkun ummata guutuu Amaara bira hogii dhaqe Oromoo hamata hogii Oromoo bira dhufe Amaara hamata kun bara hoogganaa miti hamattuudha malee. Bara Oromoon akkana isin jetti bara Amaarri akkana isin hin jaa. Yoo Oromoo keessa gabbu emmaas bar Wallaggi kana jetti bar Shawaan akkana isin jetti Harargeen akkana isin jetti bakka nama waliin fixu. Kun kana malee osoo mootummaa gaarii mootummaa dhugaa mootummaa mul'ata qabu mootummaa gartee jijjiirama dhugaa san lafa qabsiisee fiduu danda'u taate dursa ka kennamuufi qabu nageenya. Bari Itoophiyaan osoo nagamoo buuftee hayyoota lagatan kana ifi qabdee warra gartee qeyroo hiriirsee baankii fi taankii wayyaanee cabsee qeyroon qoma dhiibdee akka gartee baankii taankii wayyaanee dura dhaabbattee wayyaanee maqalee galchite kana hayyoota kana godhe kana fi qabani Lammaa Magarsaa fi qabani Taayyee Dandaa fi qabani Jaawar Maammaa fi qabani Gadduu Andalgaachoo fi qabani sigale mucaahidhaa jiru kana narraa himi aangoo yoom gadhiiftee biyya seef goota jeen kana Kristaan Taaddalee kana fi qabani hayyoota kana wajji namni dalaguu hin dandeenye namni ifii wajji dalaguu hin dandeenye namin ifitti an araaramin sigale bar jarri kun qaama keenyaa jee amaneeti aangoo tana gadhiiseef qaama keenyaa haruun dhaquu jaaniiti aangoo gadhiisaniif himi soo namni nama kanattiin araaramin namni ifittiin araaramin mee addunyaatami eeltiraatam dhaqee sii cabsee sii bita dabarse namni waboon sulultaa jalaalolu jirtu nama gartee bahardaarii fi wanni hundi harkaa fuudhamtee waraanni isaa halkanii guyyaa booji'amaa jiru diinagdeen isaa halkanii guyyaa gaddeemaa jirtu khaliqii biyyattiin firraa kafaluu dadhabdee sigale doktarri waan hin nyaadhuun dhabe jee hiriira ba'u jiru barsiisaa waan hin nyaadhuun dhabe jee hiriira ba'u jiru barattuu waan hin nyaadhuun dhabe jettee hiriira ba'u jirtu biyya kana keessa jirtu mee sigale biyya fannoo moo'uu dadhabde qaallicha fannoo moo'uu dadhabde sigale qaallicha marroo dirribaa moo'uu dadhabde marroo bar gidaami dhaynee mataa keessa tumnee dadhabnee bar sululta baqanne nuti gowwa nu seetanii adeero gowwa barbaadaddu deemi kan hanga inni 4 kiiloo seenu marroo gaafa gartee gidaami jiru san anaa gareetiyyaa tiim qabrichoo kiyyaa hundinuu gidaami tumnee gurbaan guduunfatee tuma deeme hoggi sulultaa dhufu ni baqanne ree nuti gowwaa jiraate hay bar gamni nama baqateeti suuta qophaa'ee dhufa malee gowwaa nama sulultaa dhaabbatu nama waraanni isaa sulultaa keessa sosso'uun lola okay namicha kana fannoo facaatee hin jirre uume kilaash gurraacha gartee makiinaan fidee gannaqee fi sigale kilaash gurraacha fidee makiinaan gannaqee fi hidhachiisee humnatti godhee boodarra haalolaa jaa fidaa qawwee ummata akkasi qawwee jaalatu amaarri qawwee lubburraa jaalataa qawwee isaanii takka hin beeytanii isin dullattii takka tanuma ta'anii fuula keessaa kan
ummata isnaapar harkateetummaa ummata dullatti sanuu kennu mallasittuu kennuu dide sigale santummaa santummaa isnaapara kenna eega humnatti godhe booda amma ija babaasu jira nama gartee waboon eega gidaamii kaate sulultaa jala dhufte nama Bahardar harkan jir nama Gondar harkan jir nama gartee Finfinnee tana keessa bakka inni paarlamaa taa'ee haasa'u keessa khaleessa nama ukkaamsanii kutanii sigale khaleessa nama ukkaamsanii kutanii nama Finfinnee magaalaan guddittiin inni keessa taa'u nagaan qabneetu sigale bahara diimaa jaa sigale maaliif waan nyaate sana haqqisiisu jira araboonni Arab Emirates so sanifu waraana Itoophiyaa leenjina waraana isaa wajji deemee lolu ashkara Arab Emirates jaamale Itoophiyaan gartee ififu nuti ilmaan Itoophiyaa Arab Emirates jala bilisoomsu qabna amma nuti gabrummaa Arab Emirates jala jirra Itoophiyaan jaalattee jibbitee Arab Emiratesin bulu jirti sigale waan Arab Emirates godhi jetteen godhu jira jechuudha allichi dallaala guddaa Arab Emirates citaa'eeti sigale dallaalu jira sanifu ilmaan Itoophiyaa የውድ ተመልካቾችን የኢትዮጵያ ልጆችን በአማርኛ ቋንቋ የሼካ አቡታ ማልጃኒን ጋቦሎ ለሰጣ ያቦሎሊ ማለ አፋና ማረ የረብሻ በጣበጣ አልፈልግም ይገላ ሸይጣና ወጅ ረብሻ ጎዱ ሉለሰሙን ኑቲ ሐራማ ተው ይገላ ኑቲ hayyoonni wal mari'atanii xiqqaa guddaan hayyoonni keenya maraataa kana akkuma aangoo harka keessanitti irraa fuudhu qabdan aangoo irraa fuudhu qabdan maal kun barboona namni bakka inni irraa dhufee beeku hin jiru he don't have any background he don't have nothing sigale namichi wanni inni baratee dhufe siistamatti nama diigan insa keessa gaafa taa'e hiccitiin inni akkaataatti nama diigan akkaataatti nama fannisan akkaataatti nama wallolchiisan akkaat eenyu ka dura Oromiyaa keessa eenyu ka dura cabsuu qabu naannoo tana makka cabsuu qabu eenyutti ka dura bobbahuu qabu sigale eenyutti ka dura bobbahuu qabu insa keessa baratee dhufe wanni inni dura akkuma dhufeen Oromoo irratti lola baneef maali akkuma dhufeen wanni inni Oromoo irra lola awaajeef maali Itoophiyaa keessa yoo Oromoo caccabsite malee mee Harargee akka godhu jiru laali ummanni Harargee ku yoo xiqqoo ijabanatee dammaqee ekonomii qabaate woboo kana dura yaatu kana gartee dhabuun danda'anii yaadaju balleessuun qabaaje Harargee guutuu balleessuu jira awwadaa ifaa bar ammatti dhaabanii diigu jiranii bar akka jiranitti awwada hin fakkaatu ito Harargee bar amma meetira kudhalama kararraa fagaadhaa yani nama xaragu jiranii bar sigale horiidari yani so namichi wanni inni baratee dhufe nama walin naquu sigale insaa keessatti akkamiin nama fannifta akkam amma namoonni gariin insaa keessa ture maarree keessa ture jaan sigale akka Oromuma fannisuu ture ammaas akkasuma jira bar wahuma insaa keessatti bulchiinsa mallas jala dalagu jiru bulchiinsa isaa keessa godhu jira sigale tana shira gartee duraan itti beeka Tigreen sirri barsiifte maaliif eenyu ka fannisu eenyu ka jeesu gosaan akkamiin nama walin naqu naannoon akkamiin nama walin naqu isa gartee gaafa duraatis akkasuma jechuu ture Tigreenuu bar adda giraatii fi maarree wal qooddii bar Tigreen mataan isii beeytu akkasii wahuma Tigree keessa barate bar Oromoo fide bar Oromoon takkaa gosa wal qooddee naannoo wal qooddee yoo Wallaggi harkatte Harargee gammada yoo Arsiin harkatte Walloo gammada sigale yoo Gujiin harkatte Booranaa gammada Oromoon gartee alhamdulillah ilma Oromoon nu harkate malee takkaa Oromoo wal qooddee hin garree akka Oromoo wal qooddu akka Oromoo walirraa baqatu sigale irra dadhabaa namaa laaleeti aangorra kaafide amma sheekotii manzaraa tana laafina isaaniif fayyadame maaliif sheekotii manzaraa tana gaafa duraa sirni duraa sun 4 kiiloo ol naquu dhiisi isaanii wajji wal gahin taa'u amma maalittiin fayyadame jee ummata dur sirna beeku kanatti dhiiseetuma sheekotii manzaraa tana ol guurachuu see waraabessa beelawaa kana ol guurachuu seene
sheekutii manzaraanu maatummaa hiltan keessa tattaa'oo eegalte sharaattan keessa hay jannanii nuti salaannuufuu kanuma Allahu akbar takbiira kan wal jalaa jaanza sigale way takka arkanii beekaniisa bishaan namni daakuu kana siree namni irra rafutana way takka arkanii beekani soo kana fayyadamu jira jechuudha irra caalaa inni maal laallata nama dadhabaa gartee harka qalleeyyii wanti isin qabne kana qasammuu sedduu waa'ee siyaasaa kana qoraqoree wanta godhuu hin dandeenye kana fayyadamaa jechuudha saniifuu awwanniin isiniin jiru sheekotii manzaraatii fi qeensii manzaraa firraa eega khayriin qabdu amma gaafa kaan nuti amala isaaniin beeynu abuna Sayros abuna Osxaaxiyos abuna Gabriel abuna Maarree jennee jara kana wanta ortodoksii kana keessaa bilisoomsine jennee bookaanila idaa wanti hundinuu maallaqa biran kuttu tokkuma nu keessaa Sayros kan jaaniin san mataa qabaniitu mataa qabaniitu qacam godhanii maallaqa qaallichilaa mana maallaqa jaareeti maallaqa feekaa kana doolaara kana abiyyi kana bar badoomina isaan beeytanis mana jaareeti maallaqa doolaara feeka kana hawmaa siin binne kana guutee hidhaaniidhaan guutee akka taane huggii qabdee deelinnatiin kun keetii siin jetti maallaqa hulaarraa bananiituma gurraacha kan akkas sigarsiisan namni albaatuma fi qabuu hin danda'u numa jaa maallaquma kana laalee si sheekotii manzaraatan akkas godhanii yoo manuma maallaqaa kana fuudhanii kun sheekha Allahu akbar khoofi makkana godhu albaatii fi qabuu hin danda'u sheekotiin akkanuma godhatti abuna Sayros lat godhaniituma huggii nuti jala hiriirree muslimaa fi kiristaana waliin qoonnu mirga keessan isinii falmina jennee huggii jala kaan Sayros galgala fuudhaniituma maallaqni kun keetii namichi khoofiyaa darbe ከብየ ቡልቹ ጅሩ ኢሳ ዛሬ የኢኔ ልጆች ሚጥርቅሾ ልጆች ሚልዮ ልጆች የሸይጣን ልጆች ገበሄቱ አቦ Sayros ረቢጂ ገቲ ከፈለ ረቢጂ አከቢት ከነኑ ጎት ሶ አከሲ ጎደን አመ ሼኮቲ መንዘራቱን ታካኒ ሲንዱበት ቪዲዮ ወራበኒ harካ ቀበን ትገለ አማ አመንቲ ሙስሊማቲ ማሬ ሙስሊማቲ ሲንጀ ወላሂ ንክጅበን amantii muslimaatan inni waata ka godhe muslimni kan buqqisu jiru kanaami ummanni arsii ka buqqa'u jiru kun bar dhibbarraa dhibbatti ummata muslimaati ummanni harargee kan koriidara jedhanii buqqisu jiran kun bar ummata dhibbarraa dhibbatti ummata muslimaati osoo sheekotiin tun isa bira kabajaa qabaatte ummata kana kabajaa qabaa ummata kana kabajaa qabaa so sheekotii manzara akkasi maallaqa mana guutuu kana agarsiisanii sheekotiin albaatiin mudawwar kana balleessiteeti viidiyoo irraa waraabe sheeytaantichi taa'e so nama hunda akkas godheeti fixe jechuudha saniifu namni gabbee sagalee naa ta'a gabbee maarree naa ta'a jetta yoo sheekka abbu ta'a miskiintichuma keessan kana ta'a dafqaan bula maallaqa miliyoona yoo daraaddaranii ittiin haajaman xiqqoon xiyyaa'u nageessi rabbiin imaana kana na guute huggii ambitii qurxii nyaattus anshiruma xiyyaa nyaaddaa jechuudha saba xiyyaa wajji soo saniifu garjara kana fa'aatu gartee ganaa nuu dubbachuu ta'a isaan gana gabbahanii waraana lallabuu ta'an yoo sheekotiin manzaraa gabbaatee deemaa duulaa halaaliin jenne mujrimticha jalatti qabiinaa taa'inati akkanuma qabiinaa taa'e amma mazmuuriin gayyaate galaanoo jechisiisee farshoo qubs amma tatti aantu sheekotii manzaraati gabbaateeti afaan arabaa kana bar hadiisa da'iifaa fi maarree mitirkishoo Abdallaa ibnu maarree mitirkishoo je'eemii gaafa kana takbiir siinjaa siigal hadiisa dur da'iifa jennee nuti darbe soo saniifu ummanni keenya numaa xixiqqoo kanaatu gartee sagalee isinii ta'uu jira sagalee teenya tanallee dhagaa fudhadha waan isin fayyadaati wanni nuti dubbachuu jirru waan isin fayyada waa takka wanni isinirraa barbaannu wanni isinirraa eeggannu jirtu milkiitee isin qofa isinirraa barbaannu duutikka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu buqqa'uun akka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu akka isin gammaddanii kana ma jiraattan qofa barbaanna
Gooliin teenya takkitu matana. Abalu aangoo qabsiifnaa miti gooliin teenya. Sigala. Sheeytaantichi kunuu yoo uummata keenyarraa du'a dhaabee hayyoota facaase kanaan marihate woboo wajji taa'ee haasee woboon maaliif Tanzaaniyaa dhayte? Nagee barbaaduufi lubbuu isii qabsiifte osoon hoogganaa tokko qofa hin ta'in hoogganaa fi itti aanaan hoogganalleen maaliif lubbuu isaanii qabsiisanii Tanzaaniyaa dhaqan? Nageenya barbaadaa bara. Oromoon hangam takka nama akka nagee jaalatu. Jawaar Mohammad kan hidhee namichi kun irra deemee akkas godhe mana hidhaati gabbaana dhaabbadha meeni mari'annaa dhaabbadha maaliif jaan nagee barbaada silaa osoo kuma mana hidhaati bee ummata akkasitti aaree du'a Hacaaluutiin aaree inni hidhamuun aaree Baqqalaan hidhamuun aaree ummata aariin akkasi guutame san osoo hogguma mana hidhaati gabbahu hoggii tuurii thank you jee as keessa deemu Kala faje ozo namni tokko lafanne afa hinafu jechu meedhaapa waan dhufurra waan baduu turra guddoo jechuu fi hayyoonni keenya nagaya jaalalaa fi akkasi ciniinnatanii shayxaana kana jalatti wannata ummata dhumu jiru ummata buqqa'u jiru ummata gudeedamu jiru kan inni nu ragaabe osoo kana wallaga godhe beeytani osoo kana itti wallaga fixe beeytani osoo kana itti wallaga gudeechise beeytani kati khira indubbatten jeesi inni nu paarlama irra taa'ee ragaabe hayyoonni keenya kana hunda osoon arkanii osoon beekanii sigale kadu'e kabuqqee mee dhaloota dhufu hin ajjeefnu dhaloota dhufu abdii haa taanu jedhanii meedhaaphaa jedhanii dadhabanii jechuudha waan sirraa uumitu sigale waan sirraa uumitu